Haa xiqqaatu haa guddatu qaama ilma namaatii kan hisdii hin qabne hin jiru. Garuu ammoo garaagarummaan bakki jiru namni gaariin kan Rabbii isaa sodaatu hisdii isaa san ni dhoyfata. Garuu ammoo namni hamaan hisdii isaa san mullisee itti hojjata. Ergamaan Rabbii immoo aleyhi salaatu wassalaam hisdii tanatti hojjachuu irraa nu dhoorkan. Ergamaan Rabbii hadiisa Imaam Al-Bukhaari fi Muslim gabaasan keessa maal ja'an? Laa tabaaghaduu Walaa taxaasaduu, wal hin jibbinaa, walillee hin hassadinaa ja'anii irraa nu dhoorkan aleyhi salaatu wassalaam. Mu'aawiyaan radiyallaahu anhu akkana ja'a, Ilma namaa hundaahuu jaalachiisuu nin dandaha haasida malee. Maalif jennaan haasidni kun hanqa ni'maa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa kenne sun narraa deemtu malee waan hin jaalanneef nama hunda jaalachiisuu nin dandaha haasida malee ja'a duba. Waan ajaa'ibaa namni garii hisdii tana badiitti hin beeku. Waanuma normal takka beeka. Garuu ammoo hisdiin badii qofa osoo hin tahin badii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo duraatiif itti dallane. Samittis haa tahuu dachittis. Samitti hoggaanifii Ibliis akkamittin Aadamiif sujuuda ka inni biyyerraa uumame ani immoo kanin ibiddarraa uumamees akkamittin isaaf sujuuda je'ee diduudhaan hassade. Akkasuma ammallee dachitti obboleeyyan lameen irraa hoggaanifii tokkorraa Rabbiin sadaqaa qeebalu Akkamitti isarraa qeebalee narraa hin qeebalin je'ee hassadee ajjeese. Kanaaf hisdiin badii yeroo duraatiif Rabbiin itti dallane irraahi. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hoggaanifi hammeenya hisdii waanyorraa nuuf odeessu maal ja'a, Laa yajtamicu fii jawfil abdi al-iimaanu wal-hasad. Qalbii mu'minaa keessatti wali qabamuun hin dandahamu abadan iimaanaa fi hisdiin ja'a Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Obboleessa kiyya qaalii! Nama hassaddee faayidaan ati arkattu maali? Wallaahi dhugaa himuudhaaf miidhaa malee abadan faayidaan hin jiru. Imaam Ibnu Siiniin rahimahullaah maal ja'a? Nama hassaduudhaan faayidaan hin arkadhu maaltu jira? Maalifin nama hassada? Yoonifi gabrichi kun warra jannataa ta'e akkamittin warra jannataa hassada? Yoo garuu ammoo gabrichi kun warra ibiddaa ta'e dalagaan tunuu gabricha kana ibidda naquuf deemti akkamittin waan ibidda isa geessitu jecha isa hassadaa ja'a. Idan kanaaf hisdii keessa faa'idaan takkalleen hin jirtu miidhaa malee. Ammallee hammeenya hisdii keessaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wa salaam hoggaan ifi nuuf himu maal ja'a? Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yatahaasaduu Namni hundinuu khayri irra tahurraa hin deemani hanqa wal hin hassanne ja'a. Yoon ifi hisdiin dhufte jibbeenyaan dhufa namni kun wal dhabuu dhufaa jechu. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wa salaam akkana jechuudhaan hammeenya isaa nuuf himan, Dabba ilaykum daa'u man qablakum al-hasadu wal-baghdaa. Dhukkubni warra isin duraa isin keessallee dhufee jira, inni sun wal jibbuu fi wal hassaduudha ja'a duuba obboleeyyan kiyya. Akka warra isin dura halaake sanitti akka isin halaakne eeggadhaa wal hin hassadinaa nuun ja'a Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wa salaam. Ammas waan ajaa'ibaa miidhaa hisdiitirraa tokko Dalagaa gaarii nuti qabnu nu jalaa balleessiti. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hadiisa keessa maal ja'an? Innal hisda ta'kulu alhasanaati kamaa ya'kulu annaaru alhaxab. Hisdiin dalagaa toltuu nama duraa balleessiti, nama duraa nyaatti, nama duraa fixxi. Akkuma ibiddi muka nyaatee fixutti jechuu. Idan tanaaf hisdi irraa fagaachuun barbaachisaa tahee arkamee jechuu. Namni haasidaa ja'an ulamaa'iin akka waan Rabbiidhaan ja'uuti Maalif ni'maa kana obboleessa kiyyaaf goote? Godhuu hin qabdu ati dogongortee jirta akka waan Rabbiin ja'uuti ja'an ulamaa'iin. Duuba obboleeyyan kiyya hisdiin kana fakkaatti nu hundinuu irraa haa fagaannu. Egaa dhaamsi keenya kana fakkaata waan nu dhageffattaniif hedduu galatoomaa wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Da'waa Group, Da'waa Group, Da'waa Group.